Yeroo tokko dheedhanii hattoota baay'ee hamaa fi gara jabeessa ta'aniitu jira ture jedhan. Hattoonni kun gonkumaa waliin amanan. Sa'atii baay'ee qaala'aa ta'e maallaqa guddaadhaan bitame qabu. So sa'atii isaanii kana waan waliin amanneef yeroo hundaa akka keenya kan harka irratti hin kaawwatan. Korojoo isaanii keessa kaawwatanii dhokfatanii deemu jechuudha. So guyyaa tokko ka'anii ganamaan dhidhiqatanii manaa ba'an. Osoo manaa ba'anii deemaa jiranii hattuun inni tokko osoon sa'aatii qaala'aa kana hiriyaa koo jala haate kan gaarii ture jedhee yaade jechuudha. Achii korojoo isaa keessaa osoo inni sun hin dhaga'iin hin argiin jala hatee korojoo isaa keessa kaawwate. Achii osuma deemanii deemanii waan waliin amanneef hattoonni kun sekondii 10 10 gidduutti korojoo isaanii sakatta'u jechuudha. Sakatta'anii yoo jiraate of galata kee yaa Rabbi jedhu. Hin jiru taanaan immoo isintu beeka gaa waan isaan jedhan. Achi osuma deemanii inni tokko jala hatameera. Inni jala hatame kun akkuma baranitti sekondii 10 booda gaafa korojoo isaa sakatta'u sa'aatiin isaa qaala'aan sun hin jiru. Achiin na'e. Na'ee osoo hin beeksisiin callisee karaa isaatti fufe. Achi inni tokko inni hate sun itti tolee gammadee isaa deemaa jiru.